keenyatti haa fayyadamnu. Namootiin hedduun jechuudha. Viidiyoo samuuna kana hojjedhu viidiyoo jiruu fi jireenyaa yookiin ammoo oolmaa guutuullee yoo ta'uu baate itti dhihaatu namoonni hedduun jaalatanii keessan kan bilbilanii waatisaappii, iimoo, teelegiraamaan jechuudha. Warroota waatisaappiif iimoo, teelegiraamaa qofa jedhaa jira warra daayirektii bilbilu jedhaan jiru. Isinii galee kanaaf ijoolleen biyya namaa jirtu warri daayirektii ammoo warri Ameerikaa irraa bilbiltan fakkeenyaaf waan silaa yaadne hawwine biyya namaa keessa haga jirru kana yoom argina yoom gallee waan kana goone jennu qabatamaan akka nama bira jirru ijaan argineetitti nu gammachiiftee galatoon ulfaadhu warri jettan hundi keessanuyyuu ulfaadhaa jedha. Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Ashama harka fuunee hordoftoonni kiyya kan amantii biraa qabdan jechuu kan chaanaala kiyya hordoftan kan tiktookii kiyya hordoftan akkasuma immoo kan maamila kiyya taatan kan na jaalattan kan viidiyoo kiyya caqaftan akkasuma immoo kan yaada irra kennattan kan gorsa adda addaa koomantiidhaan naaf laattan qeeqa warri qabus jechuudha. Ka aarii qabaatiin arrabsullee hundi keessan isin jaaladha galatoomaa isiniin jedha. Maaliif hunda walitti qabee galatoomaa jedheen beeytanii kasi gorsu si jaalatee si gorsee yaada bareedaa si laata akkasuma immoo ka qeeqa qabullee wanni ati hojjettu kun sirraa hir'inna yoo sirratti arge ilaalcha adda addaatiin ilmi namaa kan ilaalu fakkeenyaaf jechuudha. Ani wanni ani jaaladhu namni biraa hin jaalatu wanna namni biraa jaalatu ani hin fedhu jechuudha. Uumama irratti waan namni fedhu yoo ani hin fedhu isinii galee kanaaf jecha qeeqni namaa immoo wanni na gammachiisee galatooma ulfaadhaa ittiin jedhuu fi irraa akka fooyyee argadhu yookiin osoo jaalachuu baadhellee hawaasni kiyyaan jaalatu jedhee irraa of gabaabsu jechuudha. Itti aansuun namootiin iyyuu ilaalcha badas akkuma hordoftoonni kiyya hedduun koomantiin kan kee yaada si jabeessuu jaalala kee ibsuu jabaadhu jechuu fi wantoota gaarii malee koomantii keessa wanni badaan hin jiru jedhee namoonni hedduun dubbata. Garuu jechuu tokko tokko dhufee jiraachuu mala namni tokko tokko dhufeetu yoo waan badaa ati kana goote ati akkas goote ati akkanaati waan adda addaa jechuu danda'an isinii galaa jira miti namni sunis hedduu naa haa galatu. Fakkeenyaaf jechuudha akka sirriitti of eeggannoo godhuu fi yookiin ammoo nama tokko hirribaa yoo kaasanii ni waaman jalqabaaf isinii galee suuta waamanii namni sun dhaga'uu yoo baate sagalee ol fuudhanii waamanii yoo saniillee dhaga'uu baate dhaqanii suuta dhahanii kaasanii waaman jechuudha. Namni sun anaaf nama akkasiiti gabaabamatti hundi keessan galatooma namni nu hordofu hundi nama na jaalatu jedhee waa yaaduuf argaa jirallee waa'ee jechuudha. Oolmaa sababni viidiyoon kun akkamitti dhufee akkanatti hojjettaa moo jireenyuma Itoophiyaa keessattuu akkanatti laafadha warri jettanii abbaan yoo laaffisee ilaale dhugaa rabbi kana caalaa laafadha ani ofitti jabeessa. Sababni ani ofitti jabeessu maal yoo isiniin jedhe ilaalcha isin keessa jirutu na keessa jira. Sababa nama biyya namaa tureef jecha xiqqoo wanna jiruu teenna tana dagannee yeroo fakkeenyaaf amma isin haa himu maaksala jira. Maaksala irra dhaabattanii hiiqaa dhiitanii maaksala irra keettanii maaksala af gubbaa guurtanii asitti osoo maaksalaallee yookiin kushiinaa yookiin ammoo bakka tolfatteetuyyuu haala bareedaa ta'e niqaabeeti asii jedhan kichinii jedhan kana haala ammayyaatiin tolfatteeyyuu akkasi siin mijatu tokkoffaa bishaan achitti fooqii yookiin ammoo isinii galaa jiraa miti darbii meeqa keessan taree girgiddaa manaa keessan bishaan jiga jechuudha. Asitti hin tolu jechuudha yaa miti ni tola kan nama hundaa akkasitti waliin qixxaa'u carra qabeessa fakkeenyaaf parsantii 95 keessa namoota 5 qofa akkasii akka fayyadamuu danda'an isiniin jechuu barbaade. Kana jechuun warroonni aadaa, duudhaa, safuu, jiruu fi jireenya biyya keenyaa irraanfattanii hiiqaa irraa yookiin ammoo meeshaa dhiifama meeshaalee mana keessatti fayyadamnu oyitee fi distii fal'aanaa fi akkasuma immoo akaayyii dagattanii jettanii uf yaadachuu qabna. Maal gaafa biyyaa ba'u fayyadame haa ta'u gaafa takka jettanii fakkeenyaaf namoonni waggaa 15 waggaa 10 biyya namaa jiraattan gaafa isin biyyaa baatan san baadiyyaa keessaa baane hundi keenya gaafa santarii warri keenya gabatatti fayyadaman lixii isinii galaa jiraa miti fooyyee jireenyaa isiniin jedhaa jira dirqama jechuudha. Xaxawwaree akka biyyoota Arabaa isin yookiin ammoo biyyoota guddatan sanitti takkittiin fiigee achi gahuu hin danda'u. Biyyi guddatteeyyuu jechuu suutan adeemsa keessa gaafa takka jedhee ani biyya Arabaa mana Arabaa seenu TV mana Arabaa jiru TV xiqqaa biyya keenya namni fayyadamu. Isinii galee amma immoo hinchii akkasii hinchii haganaa dhibbaaf ho'ii jedhanii fayyadamuun zabanuma kana dhufe yookiin ammoo biyyuma keenya keessatti amallee biyya keenyatti akkasuma jira TV fakkeenya isinii himee waa'ee mee gaafa
namoota waggaa 15 dura warri amma Ameerikaa jiru kunniin fakkeenyaaf warri tutturee jedhe naa bilbiltanii keessan na hojjaa soitanii irra gaafa sayyoo maatiin keessan kan gabata fayyadaman ta'e har'a gabataan sun achi kaayame bocamuun hafee jira. Namoota tokkotu jabeessee kan duraan qabu san qaba malee nama akka kiyyatti gabataan beeku. Gabates hin beeku. Laastikii amma yeroon fide kana isinii galee ammayyoo fide jennee saafaa baaldii kanuma fayyadamne. Jijjiirama jechuun kanuma. Jijjiirama jechuun sammuu keeti. Jijjiirama jechuun guddina qaama keetiiti. Gaafa asii deemtu yoo waggaa 20 taate waggaa 10 achi yoo turte adda waggaa 30. Gaafa deemtu waggaa 25 yoo taate har'a waggaa 10 achi 35. Jijjiirama jechuun inni kunuu mataan isaa jijjiirama. Gaafa deemtu bultii yookiin gaa'ela ni ijaaranne yoo taate har'a gaa'ela keessa jiraatte taate jijjiirama. Ilmoo qabaatte taanaan jijjiirama. Gaafa deemtu jechuudha porosesii ittiin fixattu namatti gargaaree fixatte. Har'a achi as nama meeqaa porosesii fitte nama meeqa gargaarte rakkataa meeqa gargaarte maatii kan kee yeroo meeqaa mana keessa tolchitee fi kan ijaarillee hedduu jira mana meeqa nama meeqa ijaare abbaan kee meeqa sangaa gurguratee si oofee har'a ammoo sangaa sandachaa mana akka lafa magaalaa bittee fi mana ijaarte magaalaan guddaa ta'uu fi xiqqaa ta'uu miti murteessan bakka feeti haa taatu bakkuma itti jiraatan sanitti jijjiirama jechuun kana malee dirqama jechuudha. Manni fooqii qabaatee fakkeenyaaf amma asii akkamitti dandeettee kasalarra gootee akkamitti sii mijatee ibiddi maali bakka ilaalcha akkanaaf keessa haqa. Ani jijjiiramuu jechuun fakkeenyaaf waggaa 4 yuutuuba haga eegale sooshaal miidiyaa gaafa takka jedhee eegalu qorichaan eegale. Akkanuma immoo nyaatallee keessa makaa eegale. Sinii galee kaayyoo kiyyaa fi fedhii kiyya jechuudha. Hawwii kiyyallee jijjiiramni har'aa gaafa takka jedhee viidiyoo gadhiisu namoota 5 meeqabichatu naa laale. Achirraa deematuma dhufe torbee gaafa ga'u immoo akkam ji'a tokko gaafa ga'u sabiskiraayibii 500 argadhe. Isiniif galaa jiraa miti waan sirrii yaadadhu keessa har'a garuu viidiyoo kiyya yoo gadhiise 2,000 3,000 5,500 gadi aanan kumaannaaf laallama. Jijjiirama jechuun kana waggaa 4 har'aa nama 5 naa laallame isinii galaa jiraa mire har'a nama 5,000 naa laallama. Jijjiirama kunuyyuu anaaf jijjiirama guddaadha. Fakkeenya fiizikaala qaama kiyyaa fudhu bocni fuulaa qaamaan furdachuun hir'achuu yeroo tokko kuni anaaf mataa kiyyaaf jijjiirama. Kanaaf jijjiirama wanni jedhu jalqaba sammuu kenna ilaalcha kenna keessa kennarraa kahee hanga bakka guddannee meeshaalee ittiin wal madaaluu fi uffataa fi bareedina mana keessaa hojii qabeenyatitti ol siqaa isiniin jedha. Kanaaf dursa sammuu kennaa jijjiirruu akka jijjiiramnillee ufaa beeynu maal jedha isiniif fakkaate yoo amma waa jedhee daawaa gootanaan jettanii naqee quumaltan jechuudha. Isinii galee hin jedhu isinumaa afaan Oromootiin jedha. Namootiin jechuudha waan argatan irratti nagalateeffatan rabbiin kenna hin dabalaafi jedhe. Isinii galee kana waan ta'eef jecha jijjiiramuma xiqqishuu ofirratti fuula keessan fakkeenyaaf jijjiiramuu irratti galateeffadhaa rabbii keessan maaliif nuuf dabala waan ta'eef jijjiirama jechuun kana hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa waan baay'eedhaa silaa irratti dubbadhee xumuruu hin danda'u na dinqisiifachuu keessanii fi waan addaa isiniif fakkaachisu kana na dubbise anis aadaa kiyyaa waan kiyyaa naaf hanqatte naaf hin goonne malee kana caalaa kana daran jechuudha hojjedhee argisiisuu barbaada. Garuu akkuma isin jettan haala magaalaa taakka jedha. Haala kennanu dhaloota ammaa lama jedha. Dhaloonni ammaa aadaallee hedduun beeynu meeshaa aadaallee hedduun qabnu isiniif ifa jedhee yaada. Isinii galee hawwiin kiyyammuu na keessa jira. Akkasuma ammoo hawaasni ati jiraattu naannaa sanillee murteessaadha. Hagam aadaa jabeessan hagam jireenya kana isiniif naaf hubattan jedhee yaada. Wantoota akkanaattu xiqqoo sochii si dhoorgee osoo miirallee gammaddee hojjechuudhaaf tattaaffii hedduu qabaattee kaatee akkasii godhamee akka ibidda ol boba'aa jiru bishaan itti gannaqanii si keessatti gadi qorraa isiniin jedha. Hundumaafuyyuu waan hunda kalaafisu jalqabni rabbi. Inni lammata ati fedhii qabaachuudha. Inni sadaffaan maallaqa qabaachuu. Maallaqnillee murteessadha. Isinii galee maaliif isiniin jedhee tokkoffaan rabbi nuu laaffisee rabbi nuu wajjin dhaabachuudha. Lammaffaan ati tattaaffii fi keessi kee fedhii waan sanii qabaachuudha. Fakkeenyaaf bakka rabbi isin gargaarretti tattaaffiillee fedhiillee yoo qabaatte maallaqallee qabaatte galma gahus hojjechuu hin dandeettu. Ati ilmi namaa kun sababaadha. Rabbiin kenna ammoo waan hunda kan nuu laaffisee nuuf mijeessu isa. Hundi keessallee beeytanii. Ishi rabbiillee sii laaffisee akkasuma ammoo fedhis kaayyoollee keessa kan kee yoo jiraatee jedhe maallaqnillee murteessaadha. Maaliif jettanii yoo na gaafattani anamma nama waan hedduu viidiyoo kanarratti hojjedhu meeshaa hin bitaa hin geessaa isinii galaa jiraa miti ajajoota adda addaa hin fuudhaa akkasuma immoo oolmaa takka takka
osoo tolte jiruuf jireenya kanaayyuu aadaa keenya hojjechuu barbaada. Maaltu si dhoorgaree asii gabbaatee yoo meeshaa wayii hin bita jette yoo maallaqa hin qabaanne baajaajii kafalachuu hin dandeettu. Fageenya irraa jechuun makiinaa kafalachuu hin dandeettu. Meeshaan sun yoo dabaltee bituu hin dandeettu. Isinii galee gabaabsee isinii himaa jira. Viidiyoo kana gadhiisuufuyyuu yoo xiqqaate jechuudha maallaqni si barbaachisa. Wifi yookiin niitoorkii isinii galee niitoorkii mijataa tahuu, ifa gaarii qabaachuu, waan ilmi namaa jechuudha wanni inni hin barbaachifne tokko hin jiru. Hunda isaa garuu obsa yoo qabaanne argachuu dandeenya. Irra caaltuu Rabbiin waa laaffisu. Kanaaf viidiyoo hedduu qabadhe isinii dhufa. Hanga viidiyoo biraatti walitti deebinutti Oromoo kiyya guutuu kan dhiyaa, kan baddaa, kan gaaraa, kan lagaa, kan eessartan addunyaa kanarra faffacaatanii sababa carraa jireenyaa riskii barbaadachuu waan fedheen haa ta'u nagahannaaf jiraadhaa horaa bulaa fayyaan faaya.